keessa taa'eetumaan gizeen fi rifeensa filadhu daawwitii ifatti ilaalee gizeen filadhu hedduu tas waan na je'uuf malee. Kanaafuu gaa namni waan irraa gammadu takka hin dhiisu, toora keessa garuu ni dhiisa. Biraatillee banii waan adda addaa irra daleedu, waan akka ispoortiitii fi jechoota jajjaalalaa babbareedaa irra daleedu barinaan jechaa turanii. Ani garuu kana hunda kanumarrattiin mee waa hunda mokkoree dandeettii tiyyaan gumaan qabu if laala. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota amantaa musliimaa kan taatan hundi keessanuu. Wanni nan isiniif qabadee dhiyaadhee har'aan tana haasawuma gabaabaa tokkoon isiniif qabadee dhiyaadhee, maaliif viidiyoos dalaguudhaaf yeroo hin arkanne, viidiyoo dalaguudhaaf yeroo hin qabnu, maaliif sababbiin dhukkuba kanaatis xiqqoo haala biyya nuti jirru kana keessa amma dhufaa jirti. Kanaanis xiqqoo sammuun teenyaas busy nu taatee jirti. Qophii iidaatiinis waa hedduu qopheessu jirra. Kanumaan isinirraa busy taane malee waan biraatiif miti. Kanaafuu gaa yaa ilmaan Oromoo, yaa uummata gaggaarii fi qaqqaalii, baga iid alfitrii kanaan baga rabbiin isiniin ga'e isiniin jenna. Achumaan gaa warroottan iida mana godhu jirtaniis rabbiin baga ittiin isin ga'e. Kan ala godhu jirtaniis baga ittiin isin ga'e. Kan biyya alaa biyya Austraaliyaa, Kanaadaa, Ameerikaa, Keeniyaa, Yemen, Sacuudii, eessa Dubaay, Imaaraat, warroottan biyya adda addaa keessa jirtan hundi keessanuu baga rabbiin itti isin ga'e asumaan isiniin jechuu barbaada. Kanaafuu gaa diraamaa dalaguudhaaf qophii babbareedaa qabannee isiniif dhiyaachuuf deemna yoo rabbi jedhe inshaallah. Duraan dursee immoo dhukkuba koronaa kana rabbiin dhukkuba kana nurraa haa baasu, rabbiin dhukkuba kanarraa illee bilisa nu haa godhu, rabbiin hamtuu fi waan babbadduu hundarraa rabbiin duraan dursee bilisa nu haa godhu. Akkasumatti ammaas warroottan ilmaan Oromoo ta'an, kanuma musliima amantaa musliimaa qaban hundaa, warri dhukkuba kanaaf jettanii sammuun keessan busy isin taate hundi keessanuu, dhukkuba kana rabbiin guyyaa har'aatiin kanaan boodatti rabbiin nurraa haa baasu, rabbiin dhukkuba kana dhageetii isaatillee nu dhageessin, nurraa haa fuudhu jennaa. Achumaan gaa alhamdulillahi soomanaas finnee jirra, hanga warra amatu wajjin soomanii wajjin iidu san rabbi nu haa godhu. Kanatti aansuudhaan gaa diraamaa babbareedaa qabannee isiniif dhiyaachuudhaaf deemna. Qophiin keenya ramadaanaan dura ka jalqabne ramadaanni dhufee gama ramadaanaa dabarsinee deebinee, gaa amma ramadaana eega rabbiin nagayaan nu hiikachiise booda gama qophii teenyaa sanitti deebinee amma diraamaalee babbareedaa fi diraamaa gaggaarii dalaynee isiniif dhufuu deemna. Akkasuma gaa warroottan yuutuubaroota hojjetan hundi isaaniitu viidiyoolee adda addaa keessattis argamaatiin jira. Taagga waa'ee Iid Mubaarakiitis hunda keessattuu argamuutiin jira. Ani amma wanniin chaanaala kiyya kanarratti isiniif ol ba'ee baga ittiin isinii ga'ee isiniin jechuu isiniif hin jeeniniif sababni waan biraatii osoo hin ta'in, numaan dadhabee bakka dadhabbii xiqqishoo dhukkubee ture. Alhamdulillah amma fayyeetiin ture gaa'eeti. An ijoolleen wajjin daleenus hundi isaaniitu numa jiranii viidiyoolee marruu show qofa keessattiin eewa sanuma qofa keessattiin baga ittiin isiniin ga'e isiniin jedhe. Anis kunoo har'aan tana iida guyyaa takkaffaa galgala isiniif maree viidiyoo baga ittiin isiniin ga'e isiniin jettu. Akka sigaa kanatti aansuudhaan ammoo YouTube chaanaala kiyya alhamdulillah galatoomaan isiniin ja'a, gama subscribe 30,000tti nasiisuu jirtanii hedduu galatoomaan isiniin ja'a. Kanatti aansuudhaan subscribe fi likeiin isin naaf godhaa jirtan hedduu hedduu saffisaan ammoo viidiyoo kiyya ilaalamaa waan hin jirreef jecha, viidiyoo ramadaana booda isiniif qabadhee dhufu viidiyoo bareedaadha inshaallah. Mee walumaanuu gaa gaafa san gaafa achirra geenyee walumaan daawwattanii, ammoo viidiyoo paartii kutaa takkarraa illaa hanga kutaa 15 16 yoo rabbi jee, yoo rabbi naa laaffise qabadheetiin isiniif dhufu deema. Viidiyoolee san viidiyoo tokkorratti view hedduu na barbaachisaa, akkasuma ammaas hamilee hedduu na barbaachisaa, akkasuma anilleen fedhii duraan qabu caalaa akkaaniifin hawwee viidiyoo babbareedaa san boodallee isinii fiduudhaaf abdadhee dhufuu isin na jajjabeessuu qabdanii. Asumaan gaa yuutuuba biraatis banuufis hamilee niin qabaa. Garuu dura namni ka qabu kana guddisee eega waan tokko irratti mul'isee, waan bareedaa irra mul'isee booda yuutuuba biraa qabadhee isiniif dhufa jeetiin hawwii qaba. Saahiboottan kiyya ammoo warroota wajjin jirru hedduun isaanii yuutuuba biraatillee banii waan adda addaa irra daleedu, waan akka ispoortiitii fi jechoota jajjaalalaa babbareedaa irra daleedu barinaan jechaa turanii. Ani garuu kana hunda kanumarrattiin mee waa hunda mokkoree dandeettii tiyyaan gumaan qabu if laalaa jeetiin kanuma irratti usee taa'u jira. Kanaafuu gaa yaa daawwattoota kiyyaa fi uummata kiyya qaqqaalii fi gaggaarii, akkasitti yuutuuba haariyaa sanis banadheetiin baatii kana booda waan babbareedaa, waan diraamaadhaan wal qabatee ka kanarra quality ammarra dalagu jiru kanaa ol ka babbareedu qabadhee isiniif dhufuudhaa fi kanatti aansuudhaan garuu waan. Jettan yeroo hedduu gama commentiidhaatiinis waniin argaa jiru. Firoomsaan maaliif rifeensa hin muranne, maaliif waan nuti isaan jennu kana maaliif nu dhageenye warri jettan, waan biraatiif diduu keessaniif osoo hin tahin, ani hedduu rifeensa kana akkana deemuunis dasna ja'a gizeenii fi mana taa'ee rifeensa kiyya filadhee mana kiyya keessa taa'us waan akkasitti na gammachiisa. Waan kuni waan biraatiif miti jechuudha. Yookaan ammoo akka dhiira takka takkaatti gabbee ittiin ashoofee ittiin ganda barcaatiif kana dhaqee waan jechuu osoo hin ta'in, manama keessa taa'eetumaan gizeenii fi rifeensa filadhu daawwitiifatti ilaalee gizeen filadhu hedduu waan na je'uuf malee. Kanaafuu gaa namni waan irraa gammadu takka hin dhiisu. Toora keessa garuu ni dhiisa. Toora keessa dhiisuun kiyya waan hin oolamne. Kanaafuu gaa yoonii fi warri nama uffattan jiraatte, dhiifama, dhiifama, dhiifama guddaan isin gaafadha. Kanatti yasumaan gaa anis wanni inni isiniif qabadhee jiraadhe kanuma, haasawuma gaggabaabaa kana. Wasa waan iidaas waan takka illee waan isiniif hin jeeniif, diraamaa soomanaatis akkasuma waadaan isiniif gale tan Qur'aanaa baatii Ramadaanaa kuta kutaadhaan isiniif gadhiisaa jeetiin isiniif waadaa galee ture. Garuu waadaa isinillee hin milkooyne. Akkaan ittiin milkaa'in sababa hedduu jira. Waa hunda himuun isin nama hin barbaachisu. Takka irratti wanni silattuu nuti taanu waan biraa osoo hin ta'in, viidiyoo waraabuu ni dandeenya, garuu namni kun ni dhukkubaa yookaan ammoo mana jiru sanirraa mana biraatti namni yaamee achitti gaa namni mana namaa gizee dhaqee viidiyoon dalagaa jeetis haamilee akkasitti hedduu hin harkatu. Yoo nama sanii wajjin obseetuma taa'ee guyyaa hanga isaaf qabame san fixatee karaa manaa isaa deebi'ee hojjete malee, waan akkana kanaafaa kanaafaa jira. Amma Yaasiin faarraa fi Mustariyaa faarraa Quraana san viidiyoo san maree kutee achi gad dhaqee viidiyoo Quraanaa tokko masgiida keessa maree, viidiyoon san hedduu naaf waan hin taane, achumarraaniin osoo niifin galgala sirreesseetiin bareechee isinii gadhiise osoo hin jiru na dhukkube. Bakka achumaanii na dhukkubee, soommana kana guutuu bakka na dhukkubaatiin bee. Garuu alhamdulillah, galgaluma silaa soommana hiiknu san Rabbiin na fayyise. Alhamdulillah, as beetiin jira. Galatoomaa, galatoomaan isiniin jaa. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya, hanga viidiyoo babbareedaa, viidiyoo kana caalu, viidiyoo ammaan dura dalagee hundaa ol bareedu qabadhee isiniif dhiyaadhutti, YouTube kiyya subscribe, like, share gootanii waan inni hojjedhu nu hordoftanii, yoo inni kun waan bareedaa isinitti hin ta'inis dislike godhuu dandeessan, yoo bareedaa ta'e immoo likeis godhuu dandeessan. Kanaafuu ilmaan Oromoo immoo ijoollee warroottan amma YouTube babbanachaa jirtan, YouTube keessan gama Oro YouTubers irrattis dhugaa arkaa jira. Linkiin keessan garuu irra guddaan isaanii hin dalagu yookaan ammoo viidiyoon takka illee nuti jala hin jirtu. Duraan dursa YouTube gizee banattan ogummaa qabdu san irratti dhaabbadhuutii bani. Yoo ogummaa diraamaa qabaattes diraamaan hojjedhaa jiitii YouTube kee gama aboutiitiin barreessi waan hojjechuu deemtu san. Lammaffaa, yoo walaloo taates sadaffaa, yoo waan akka sirbaa qabaates afraffaa, yoo waan barumsa Qur'aana irraa namaaf dabarsan fa'aa jira afraffaa. Barumsi hedduu jira. Waan adda addaatiin ammoo gizee saayimni kee diraamaa dalagee, anis diraamaan dalagaa osoo hin ta'in, nama kana karaa adda addaatiin namaaf dabarte. Amma gariin amma nuti sababa namni diraamaa dalaguu fi anis diraamaan dalagaa jee riskii isaallee gamana deebisaa jira malee, osoo YouTubuma kanarra waan biraa makoree achiinis najja'uu danda'a jechuudha namni. Fakkeenyaaf amma hangafaanii fi karaa diraamaa dhufu waa'ee inni Ooroo isaa YouTube fayyadamuun arkee. San dura YouTube ni fayyadamanillee hin beeku, dhugaa yaaqaan isin hima. YouTube ni daawwatanii qofaan beeka malee ni hojjetanii hin beeku. Namni kun akkamii hojjetanii jechaatiin ture. Deebii akkaataan itti gama YouTubaa kana dhufe jechuudha. Akkasitti naa waliin eega wal baranne, wal saahibne, guyyuma dura na arku bubbullee guyyaatti aanu diraamaan si daleessisaa jee fuudhee naan kute. Akka carraa diraamaan nuti daleenne sanillee ni haqame. Aan ammoo yeroo san akkamitti inni kun waan kana edit godhee tolchee maaliif gadi hin dhiisinii yaada jiru sammuu keessa na dhufe gizeen galallee jechuudha. San booda gizeen bubbulillee dhiiroo maaliif achirra online sanirra barbaadaatiin ture jechuudha. Maaliif hawwii waan sanii waan hin qabuuf. San booda gaa mucaa tokko jira, mucaa Yaasuu Birraa jaaniini. Dandeettii guddoo qaba mucaan san, ogummaa waa'ee editii fi waan adda addaa illee hedduu hojjechuu danda'a. Ani immoo viidiyoo mucaa kanaati ilaalu jira. Mucaan kun ani YouTube mucaa kanaa ilaaleetiin YouTube kiyya kana banadhe. Har'a meeqa jira? Karaa 30,000 deemu jira jechuudha. Hin geenye. Maaliif ni beektaa? Kuni gama takkaanis fadhima Rabbiitiin, garuu atilleen YouTube irratti hanga dandeessu irratti laffa'ii, irratti illee kasaarii rakkoon qabu. Gaafa Rabbiin wanni kun siif guddatti yesumaaf guddatti. Garuu immoo gam takkaanis Oromoon warri ogummaa namaa beektan, viidiyoo namaa gizee ilaaltan, warri YouTube gurguddaa qabdan, nama share naa godhi jees irratti dawwalu qofaaf share godhu osoo hin ta'in, waan babbareedduu tokko, waan Oromoon daleedu, waan bareedduu hoggaa agartee nama san baruu hin barbaadin, nama saniif share godhi caljii. Maaliif wanni san waan bareedduudha akka nama bira geessu waan hawwii qabduuf jechuudha. Saniifuu anis gaaf san akkasitti waan san arkee osoo YouTube qabaadhee waan san. Share-iin qabaaf ture. Share-iin godhaaf ture. Garuu ammallee egaa share-iin goonee fi kana booda waan san irra deebi'ee share-iin godhaa fi tarii yoo inni kun YouTube biraa banate hoo jeetiin obseetaa hojjira malee waan hin gaaf san irraa laalee jechuun irraa daawwadhee har'a kunoo gama 30,000 deemu jira. Achumaan gaa YouTube gisee daleeydan viidiyoo quality feetan, moobaayila xiqqaadhaan mara feetan, waan feetaniin mara. Wanni san ammoo hanga wanni kun monetization jechuun hanga maallaqa sii jalqabutti wanni kun waan kee ta'uu qaba. Waanuma kee qofa ta'uu qaba. Waan biraa yoo fiddee irra fi'itee irratti yookaan ol buufte si YouTubeni kee kun faayidaa takka illee hin qabu jechuudha. Kanaafuu YouTube keessa waanuma keessan irratti dalagaa. Ammaas liinkii keessanii sirreessaa, waa hunda sirreessaadhaa fidaatii share godhaa jaa yookaan ammoo fidaa waan bareedduu takka irra kaayadha gallakkisaa. YouTubeni keessan namaan share naa godhii jettee hin darartu jechuudha. Yoo wanni kun waanuma quality waan kee ta'e, yoo waanuma kee qofa irratti dalaydee share naa godhi jettee namaan oona if hin cinqitu. Saniifuu wanni an dhaamsin isin dabarsuu barbaade isuma kana. Warri YouTube banattan, YouTube gizee banattan waanuma keessan irratti hojjedhaa hanga 1000 isinii dabree monetization isinii banamutti. Kanaafuu gaa dhaamsiin an isin qabadhee dhaadhe kanuma. Hedduu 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 galatoomaa. Ilmaan Oromoo wal jajjabeessaa, hanga ammaa kana caalaa wal jajjabeessaa, bakka guddaarra waliin geenya inshaallah. Kanumaafuu hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.